Akkam jirtu daawwattoota kiyya. Kutaawwan darban keessatti SPSS fi Stata akka isinitti agarsiisu waadaa isinii galeen ture. SPSS kutaa muraasa isinii dhiyeessee jira. Garuu Stata ammoo natti jalqabee jira waan ta'eef mee guyyaa irraa ammoo Stata jalqabee wal cinaa isin barsiisaa deemuun kootu gaariidha jedhee yaada. Sababiin isaa jeroonni kun koodii walirraa fudhatu, koodii wal fakkaataa qabu waan ta'eef analisiisiin isaanii iddoo tokko tokkotti wal fakkaataa waan ta'eef wal cina qabnee ilaalaa deemuu gaariidha jedhanii. Kanaaf guyyaa irraa kaasee immoo mee Stata hanga tokko waan SPSS keessatti ilaalle haa ilaalluun jedha. Namoonni fuula YouTube kana hordofaa jirtan please subscribe gochuun dagatiina. Like share godha. Kallattiin waan gara sanatti gaafa galu akkuma SPSS keessatti ilaalle as dhuftanii jechuudha. Stata as dhuftanii as keessatti Stataatti yoo barreessitan isinii dhufa all programmii galtanii Stata as keessaas argachuu dandeessu, attanii banachuu dandeessu jechuudha. Ani garuu portabilii kan ta'e seetaappii malee kan hojjetu nuuf harkaa qaba waan ta'eef isa fayyadamee isin barsiisa. Isa seessaan kaafadhaa adda geetanii seetaappii ishee kan irratti cuqaasa. Isaa booda naa bana jechuudha. Seetaappii kan irratti cuqaasa isaa booda naa bana bifa kanaan naa banee jira. Kanaa booda hojii kiyyatti fufuudha jechuudha. Egaan SPSS keessatti akkuma baratame hin beektu variabloota keenya diizaayin goonee kireet gochaa turre. Akkaataa kamiin daataa akka itti galchaa turre ilaaltanii hubattanii ture yaada. Kan isa kanaa xiqqoo ishee graphical user interface dhaan tun taane yookaan immoo onkiliikiitu hin taane baay'ee isaa komaandiidhaan hojjeta jechuudha. Koodiidha baay'ee isaa. Koodiidha waan ta'eef Stata fi SPSS waan adda isa godhu isa kana. Stataan koodiidhaan hojjeta. SPSS onkiliikiidha. Meenuu isaa keessa galtaniitu irratti kiliik gochaadha kan hojjettanii. Garaagarummaan isa kana moora ijoollee naannoo computer science jiranii fi inni kun baay'ee bareedaadha Stataan. Sababiin isaa maaliif waa'ee komaandii sirriitti beeku waan ta'eef, waa'ee programming language sirriitti beeku waan ta'eef komaandii jechuun immoo walumaa gala karaatti nuti wal computer keenya wajjiniin wal dubbifnee hojii hojjennu karaa lamadha jechuudha. Inni tokko komaandiidhaani. Inni kun baay'ee hayyootatu itti fayyadama. Naannoo kanaan beekumsa computer science beekumsa bal'aa qaban kanaan fayyadamu baay'een isaa jechuudha. Windoon baay'een isaa graphical user interface yookaan immoo onkiliikiidha baay'een isaa. Warroonni akka Linux garuu komaandiidhaan hojjetu jechuudha. Ubuntu fa'aa kuni komaandiidhaan. Yeroo baay'ee namoonni dhaabbilee gurguddaa keessa hojjetanii operating systemii warra komaandiidhaan hojjetan kana fe'atu jechuudha. Windootu hin taane operating systemii warra komaandiidhaan warra akka Linux kana Ubuntu fa'aa kana fayyadamanii jechuudha kan isaanii siistama ittiin to'atanii. Nuyi sadarkaa nama dhuunfaatti garuu baay'ee windoon koomaniidha. Windoo jechuun yaa walumaa gala graphical user interfaceedhaan kan develop ta'edha waan ta'eef onkiliikiidha jechuudha. Ayikanii isaa ilaaltanii irratti cuqaasuudha yookaan maqaa sana ilaaltanii irratti cuqaasuudhaan banaa deemuudha jechuudha. Kallattiin maanii gara barumsa koo har'aatti immoo gaafa seenu Stataan amala akkamii qaba jechuudha. Amala warra komaandiin hojjetanii, warra onkiliikiitu hin taane warra komaandiin hojjetan. Egaa nama wanta agarru jechuudha. Wanta sitti agarru kuni sekshinii garaagaraa qaba Stataan. Isheen kun iddoo kanatti yoo ilaaltanii toolbaaroonni iddoo kanarra jiru. Meenuuwwan kunoo jiru. Taayitil baariin jira. Naannoo kanarra kan asii gadi ilaaltanii immoo riiviyuu isaati jechuudha. Kan asitti arginu riiviyuu isaatitti argina jechuudha. Naannoo kanatti immoo ilaaltanii variabloota jira jechuudha. Asirraanii karaa bitaa immoo kan jiru maalidha jechuudha. Variabloota jira jechuudha. Kana jalatti komaandii barreessina. Kun iddoon itti display ta'uudha. Kanaaf sekshinii meeqa qaba jechuudha. 1, 2, 3, 4, 5 qaba jechuudha. Sekshinii 5 qaba. Kana fakkaata Stataanii gaafa jalqaba bantanii. Isaa booda maal goona isa jedhudha amma akkaataa kamiin variabloota keenya diizaayin godhanna. Variabloota keenya akkamitti diizaayin godhanna? Variabloota keenya akkaataa kamiin diizaayin akka goonu SPSS keessatti isin agarsiiseera. Kutaa sana duuba deebitanii ilaaluun gaarii ta'a. Walumaa gala variabloota keenya questionnaire keenya irratti diizaayin godhanna. Questionnaire keenya erga fidannee booda gurrannee dhufnee booda achirratti diizaayin goonee as gashinaa jechuudha. Diizaayin goonee as gashuudhaaf komaandii fayyadamna waan ta'eef komaandii jalqaba irratti variabloota diizaayin gochuu fi
commandii generate kan jettu kana fayyadamneetu isaa booda variable keenya gashannaa sanaa booda value isaa duwwaa goona jechuudha. Akkamitti goona jedhuu fi generate kan jettu kana barreessuudhaa fi jalqaba irratti wanti hubatamuu qabu variableota keenya gaafa design goonu commandota nuti fayyadamnu small letteriin ta'uu qaba. Maaliif stataan case sensitive dha. Stataan case sensitive dha. Case sensitive gaafa nu maal jechuudha? Small letterii malee capital letteriin fudhatanii jechuudha. Case sensitive ijoollee warri naannoo computer science jirtaniin beektu. Kana jechuun maal jechuudha? Stataan commandii nuti barreessinu caps lockidhaan yoo jalqabe ishii isiniin jedhu jechuudha. Maaliin jalqabuu qabaree small letteriidhaan jalqabuu qaba. Small letteriidhaan jalqabuu qaba waan ta'eef capital letterii ishee isiniin fudhatu. Kanaafuu small letteriidhaan barreessuu qabdu jechuudha commandota stataadha. Variable keessan garuu capital letteriidhaan jalqabuu ni dandeessu. Variableota keessan garuu capital letteriin jalqabuu ni dandeessu. Space hin fudhatu. Variableota keessan gidduu space hin fudhatu. Wordota space kennineefiitu galfanna wottan ishii isiniin jedhu. Kanaafuu variableen keessanii yoo wordii lama sadii irraa dhufa ta'e underscore fayyadamuu qabdu. Yoo kana achi immoo walumatti maxxansitanii jalqaba wordii keessanii capital letterii gootanii barreeffattu jechuudha. Fakkeenyuma tokkoon fudhadhe ilaale. Generate kan jettu kana barreessaa. Generate kan jettu kana barreessitanii generating kuni variable keenya SPSS keessatti variable view kan jedhu keessatti seelota SPSS yookaan teebiloota sanaa keessatti barreessaa turre. Asitti garuu commandii keessatti barreessina. Commandii keessatti barreessuu dandeenya, commandiidhaan hojjechuu dandeenya. Meenuu keessas gallee akkaataa kamiin meenuuttis fayyadamnee create gochuu akka dandeenyu booda kan isin agarsiisu ta'a. Ammaaf garuu kana fayyadamna. Generate jennee isaa booda demographic factory jala SPSS keessatti kan laalle age jira, gender jira, family size jiraachuu danda'a. Demographic factory jala wantoota jiran, variableota jiran isintu murteeffata. Sana fayyadamnee jennee equal to jennee dootte nama duwwaadhuma gashina. Dootte na value dha ishee iddoo kana kan galtu value dha. Garuu amma value table irratti gashina waan ta'eef asitti duwwaadhuma goonu. Isaa booda enter gaafannu kunoo variableen jedhamtu nu uumamtee jirti jechuudha. Amma yoo fudhattanii ilaalta generate isheen jettu kun small letteriidhaan jalqabe. Age garuu kapitaalii. Variablee koo kapitaalii godhachuu danda'a. Hunda isaas kapitaalii gochuu dandeessu garuu jalqaba ishee qofaas kapitaalii gochuu dandeessu. Commandii generate tu kana garuu kapitaaliin barreessuu dandeessan. Ishii isiniin jedhu. Fakkeenyuma mee yaa ilaalu. Generate kapitaaliin haa jalqabamu. Generate kapitaaliin jalqabe age is equal to dot on jedhe ishiin jedhu. Irreedi isin agarsiisa. Unrecognized dha kuna. Command generate is unrecognized. Kanaafuu generate capitaliin jalqabuu dandeenya. Commandota startera capitaliin jalqabna. Mee variable biraa immoo demographic factory jala variableen jiru. Mee sex jedhu generate sex or gender jechuu dandeessu is equal to pointer. Amma naa uumamee jira jechuudha. Sex kan jedhamtu variableen kun asitti uumamtee jirti jechuudha. Variableota biraas family size jedhu. Generate family size. Amma asirra isiniin jedhee family size jedhee space kennee ka'ee is equal to dot on jedhe ishiin jedhu. Space fudhatu. Variableota kana gidduu space jiraachuu danda'u qabu. Mee ilaallu irreerii nutti himama. Lala. Too many variables specified. Kanaafuu ishiin nuun jedhu jechuudha. Lala asitti kun irreerii nutti. Kanaaf maal goona generate jennee generate jennee family size underscore family underscore size is equal to tani doottotanii interii tuqtanii amma isinii uumu. Lakkii anoo kana fayyadamoottan immoo caps lock gootanii size yoottan
is equal to dot kana sitini uuma lamaanuu ni uuma jechuudha. Ilaala lamaanuu uuma isa duraa isa uumu generate family underscore size is equal to dot lamaan isaayyuu ni uuma jechuudha kun. Yoo duplication jiraate yoo maal goona jedhuu fi amma kun iddoo kana lama family size lamaan kana fayyadamuu danda'u waan ta'eef drop ettanii keessaa nu waaqte jechuudha kan duplicate ta'e family size jettu. Family kan barbaadan asitti barreessuurraa kamtu filatamaana asumatti irratti yoo double click gootan fidee asiisinii gashe isaa guutarootan hin balleessa kanaa booda intereedha hin balleesseera kuna hin jiru ammaddaan drop family size command nu barreesse kun asii balleesseera jechuudha. Ittaansee educational level generate enne iduu kenne gabaa jena barreessu iduu kenne underscore enne level zekwaltoonni dottenna amma kuno nu uumamaniiru jechuudha. Variabloonni kuni nu uumamaniiru itti fufaa jechuudha bifuma kanaani. Amma warreen ilaalle jechuudha. Amma warreen ilaalle tuulsota kana keessaatii tuulsii lama jira. Isheen kuni data editoriidha. Isheen kun immoo displayidha. Maali nu fayyaddi isheen kuni? Isheen nuti SPSS keessatti data view jennu sanadha jechuudha isheen kun. Isheen kun browse gooti. Isheen kuni nu agarsiisti malee edit nu gootu isheen kun. Isheen kun nu agarsiisti irraan kalaaf edit gootu. Isheen kun garuu akkuma data view irratti yeroo data galchaa turre sanatti fayyadamaa turre asitti sanaaf nu fayyadde jechuudha. Kanaaf asirratti gaafa cuqaalnu ishee kanarratti gaafa cuqaalnu data editorii kanarratti nu hubana jechuudha. Isa SPSS fakkaatu sana nu hubana jechuudha. Ilaalaa maddootti data gashinu jechuudha. Amma kun kan window kun kan SPSS hojii wal fakkaata jechuudha. Kanaaf asitti eejiinsa meeqa 45 hojjenne section meelidha jechuu dandeenya, M jechuu dandeenya. Educational levelin grade 10 jechuu dandeenya. Bifa kanaan itti guutuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaan itti guutuu dandeenya. Kan nama lammaffaa furanne ilaalle eejiin 34 ta'u femaleidha. Educational levelin immoo ishee immoo 8 jennu bifa kanaan guutuu dandeenya jechuudha. Amma gaasitti wanti hubatamuu qabu variabloota kana stringidhaan jiru. Booda laallaa satti deebine meetti fumnee generate goon ammas ICT adoption jennu jiinanne ICT waa'ee isaati waan ta'e wanti hojjetaa jiru adoption jennu is equal to jennee point enne duwwaa create goona. Isaa booda dhufne immoo data galchinaaf jechuudha. Kunoo dhufe nu galeera jechuudha. Dataan isaa amma adopted yoo ta'e adopted not adopted yoo ta'e immoo inni lammaffaa immoo not adopted tanii barreessuu dandeessu. Bifa kanaan gashina jechuudha. Bifa kanaan galee jira jechuudha. Garaagarummaan inni SPSS wajjin qabu SPSS keessatti data type murteessinee galla. Data type jechuun irratti finnee galla. Asitti garuu commandiraan generate goonee kaaneetu ganaa variable manager jedhannaa jechuudha. Variable manager eessa arganna? Kunoo asii arganna. Variable manager. Data ishee jettu kan dhuftaniitu variable manager kan jettu kan. Amma jiroonni kun describe data editor ishee kana ishee amma itti fayyadamaa turre create or change data variable manager data bifa kanaan itti fayyadamuu dandeenya. Har'aaf asuma irratti nu waaguu jecha namoonni fuula YouTube kiyyaa fi haaraa taatan fuula YouTube kiyyaa kana subscribe utuu hin godhin akka hin baane isin jira. Kan miseensa taatan immoo like share gochuudhaan hiriyoota keessaniin akka geessaniitiin jira. Galatooma hanga kutaattaan wal agarutti nagaa naa tura.